لقاني في قار ممكن قاتس نساء اي الم علي خلينا الرنتات وجي أكم جرتو رمو فيارجا أكم بولتن جرخينيا خبولي كم بولتن خاوليس أكم بولتن نجا ربي ولين الرام فني ونجا ورمو ماتينيس والبرند بريجة شولا الروا لمان دبدا وني لمن توكو حالوما لف أورمو سامين سلف أورمو خخرا داداتين ديما جروخان أمو أورمو أمانتين أولي بوسو توكو واني براج أفتي اتملكاو موندن دينيه garu oromo amanti dano gaad basan warra amanti absota na khaysa jirutu amanti tanajibba khana kan jibbete jollente te konoliyatu no gaadu batte laki dogogora jirtaa jechuun namarra jira jechuudha sababni amantiin tadunfaati oromo man tawaloti jechuudha tanaf bagana gaan jiraatani namni yoga wala alwahid arka خيسافوا بها أوروميا رتي هدون تيجي فدمار في جنان لفا موتومان دقته أمني ساتيس إفدقته تيتين أركيتشونا مار في جنان أمني إن بها أوروميا خون خيسافوا برتقلي أرجع بها توك أكونومي دان دادر كيسان كابينيان لما دا بوكا إنسا internal بقتاتاتو هدوم ميساني أمتا سلام مرقساتي في لفسافة الماتو أمتا دانقف قريتشته يوخا أمتا لبوسا هنكساني دانقا شفرافو أني أوروميا قوتو خيسا فجاساني فلسطين قداني اتشودا ورّا عربا خناتو غافا ورّا ديا خنو جولي غالي فلسطين كان جابسو بربادو مال جابكاتا فلسطين فودان نجانيتي فلسطين كان فوداني لفا عربا تإلمان فلسطين كيسان جرى نغرتو لفا عربا تكتي تفلسطين كيسان جرى نغرتو يجودا معرف بيساني أكا في إسان نمتهاني بيساني دانغا ساني يجمع ساني تيفتن كامني برا أكا إسان غرغارواني فاني فوداني أمتسانا كسغوريني واني أوروميا بها التهجرو دانغالي أوروميا را أوروموتا بيفقو كمان سبا جالة بيا جالة غوراني بكبيرا غنك أني يجو غنك وقفاميتي غرغالاني تهلالي جاتشونا غرغالاني هلالي معرف تانا براكما لما في قد أسد بيان توري خرق إلا مولغا خناس ديمي أركه ناناوا بيجي خناتي قندالا بكا جاموتي حالا خيسا جران أركه ديبي ناناوا هداماتي يروسان نموتا چقمتانيس أركه چو حالا إسان كيسا تورانيس أركه أكي إساني تورانيس أركه چونا It is very shocking وأنما سوخن نيسو خيسا Obboleessa keenya tokko yeroo san achi ture that's okay obboleessa keenya tokko yeroo san achi ture nama rasaasni jaha qaama keessa ture jechuudha naannawa cinaasanitti nama naggada qabaachaa ture makiinaa ittiin hojjetu makiinaa fe'in dukkaana qabaachaa ture jechuudha san cufti irraa saamame san cufa irraa guurratanii qaama isaa keessa rasaasaa jira achi darbanii jechuudha Debi umanni kun naannawa jimmaa keessa ni jiraatan akkami jiraachaa jiran naannawa jimmaa kana keessa elo baabur keessa jiran akkami jiraachaa jiru naannawa amboo kana keessa jiraatan akkami jiraachaa jiru honestly speaking feeri hoggaan ta'ee dubbadhu ummata karaa lixa wallaggaa jiru karaa beegii jiruu fi ummata naannawa amboo jirutu nagee jiraa jechuudha warri yerosani warri wallagga baa keessa jiru kafaanno itti bobbaasanii ficcisiisanii jechuudha amma kochee faccee keessa maaltu deemu jira ummata kana gandarraa fuudhan bakka adda addaa facaasan tajaajilan gooneef waa takkan gooneef lafa isaanii immoo shiftoota ogaadeeniif isaa fidanii irra qubachiisanii jechuudha wanni manaannaa kochee facceetta haa jiru Oromoonni khalee fi dheengadda akkasitti dhaabbatee iyyuu booyu san jarana baqataa Suudaani moo baqataa Keeniyaati moo baqataa biyya tamiiti
ummanni Oromoo kun lammiin Oromoo ilmaan afran qalloo kun lammii Oromooti miti. Dhalo Oromooti miti. Hortee ummata kanaati miti. Maaliif garaa nu nyaachuu dadhabe? Maaliif nu gaddisiisuu dadhabe? Moo ummanni kun waan madda qabsoo tahaniif, waan fanjii qabsoo bilisummaa Oromoo tahaniif, hijaa jibba isin qabsoo Oromoo irraa qabdan, qabsoo sani walii isiftanii hijaa ummata kanarraa qabdani moo maali jechuu barbaadeeti? Nama dhukkuba ni dhukkubsata ilmi namaa eega nama ta'ee jiraate abbaan fedhe hoggaa Oromoon tokko kas ta'u nama gube jechuudha. Khafeetan faannootti bobbaaftanii Walloo keessa ficcisiiftan, khafeetan faannootti bobbaaftanii Wallagga Bahaa keessa ficcisiiftan, khafeetan shiftoota Mustafaatii fi shiftoota Ugaas Mustafaa itti ergitanii ficcisiiftan. Ummanni kun maal isin godhe? Ummanni Oromoo kun maal isin godhe? Bar dubartii warra khotte duudaa tana warra Amaaraa ta ilmoota kannarraa du'eette sobaga Oromoon soban beeku ni beeytu. Sobdee maal goote Finfinnee dhufte ettee boochu qulfiidhaan ulaa manaa bantaniif ulaa bantuu manaa fuutanii fiidanii geessitan fi qabdan dhungatan. Khanneen addallaala isiniin jechuu khiyyaamiti. Garuu Oromoonni kun akkamitti xiqqollee hadoodii fi simpitii warra saniif garsiiftan Oromoota kanaaf garsiisuu dadhabdan. Maali isaan kun Oromoo miti? Moo Oromoo san guurtanii facaaftanii investoroota biyya alaatiif lafa san gurguruutu irra isinii vaaliyuu qaba. Maaliif vaaliyuun Oromoo lubbuun Oromoo vaaliyuun qabdu? Keessaafuu lubbuun baha biiftu gatii takka akka hin qabne nu garsiisaa jirtanii jechuudha. Okay. Ummanni kun akkanatti naafu yaa OPDO wauma kalee gootan arras godha waan jirtaniif ajaa'iba namatti hin ta'u. Garuu ummanni tokko haga usee haga callisee gaafa gochaan isin gootan irra darbe ummanni kun ni beeka akkatti firraa isin dhorku jechuudha. Okay. Jincina asanii fuutan facaaftan, ona diida waaleedii fuutan facaaftan, ona baaduutii fuutan facaaftan, karaa wacaaleetii fuutan facaaftan, jijjigaa fuutan facaaftan, ummata miliyoon meeqa ka isin facaaftanii? Lafa maleeyyii gootanii, saba maleeyyii gootanii, dhukkubaa fi ajjechaadhatti dhumasaa gootanii jechuudha. Ummanni kun kana deserving godhu. We deserve more than this. Kana caalaatu ummata kanaaf silaa barbaadama ture. Seenaa wal yaadachiisuun waa takka waan hin qabu. Garuu ummanni kun waan Oromoon arra qabdu keessatti, waan Oromiyaan qabdu keessatti gahee leencaa taphatanii jechuudha. Gahee leencaa. Onne dhaawota Oromummaatiin, guutama sabboonummaatiin, saba jaalattummaadhaan, biyya jaalattummaadhaan, lubbuu if kennuudhaaf ummanni baha biiftuu ummata qooda leencaa qabu jechuudha. Wanni nin kana joof rakkoo achirratti xiyyeeffatamtee jirtu waan jiruuf malee Oromoota biraati hojjuu ani godhun garuu qooda walii kaayuun gaariidha. Gaafa ummanni kun buqqa'ee magaalaa Adaamaa keessatti akka baqataa waan Soomaaliyaatii fiddanii lafa sanii gannayxanii sangootan sabni kun waliif dhaabbannee siin jiru dhaabbatee siin jiru. Silaa sabni kun ummata kana cinaa dhaabbate akka Oromootti arrallee buqqaatiin adda addaa ittiin dhuftuu jechuudha arrallee. Moolaa taa'an waan isin harka jirtuuf ummanni kun naannawni san naannawa isaanii